Chaayinaan lammiileen ishee ulfaatina kiiloogiraama 50 gadi qaban mana akka turaniif dhaamte. Chaayinaan rooba cimaa fi obomboleettii cimaan kaaba Chaayinaa rukutee booda lammiileen ishee ulfaatina kiiloogiraama 50 gadi ta'anii mana isaanii akka turaniif dhaamsa dabarsite. Obomboleettiin kun daangaa kibba biyyattii Inner Mongooliyaa irraa kan ka'e yoo ta'u, Beijing, Tayaanjing fi Hebi'aa dabalatee kaaba Chaayinaa rukutaa jira. Obomboleettii sa'aatii tokkootti hanga kiiloomeetira 150 ta'a. Ciminni qilleensa iskeelii 1 hanga 17tti kan madaalamu yoo ta'u, qilleensi cimaan amma jiru waggoota 10 darban keessatti kan jalqabaa ta'uu ibsameera. Ejensiin meeteoroloojii Chaayinaa akka gabaasetti qilleensi cimaan kun sadarkaa 13 yoo ta'u, rooba cabbii fi obomboleettii waliin kan wal make ta'uu ibseera. Ejensichi taatee kanaan lubbuun namaa akka hin badne agarsiiseera. Mukkeen gurguddaan 300 ol ta'an buqqa'anii akka kufan agarsiiseera. Kana hordofuun lammiileen ulfaatina kiiloogiraama 50 gadi ta'an bubbeen akka isaan hin fudhanneef mana isaanii akka hin baane akeekkachiisaniiru. Qilleensi kun balaa hammaataa akka hin geessisneefis tarkaanfiiwwan hatattamaa fudhatamaa jiru. Mukkeen akka salphaatti akka hin buqqifamneef cimsuu fi cicciramuu, paarkiiwwan cufamanii balaliin murteessaa fi barbaachisaa hin taanes haqameera. Egaa RTN akka gabaasetti taatee kana hordofuun daandii Beejingii fi naannolee kaaba Chaayinaa biroo nama maleessa ta'uun ibsameera. Egaan oduulee akkasii argachuuf gonfoo miidiyaa sabskiraayib gochuu hin dagatinaa. Dhaamsa garaagaraa isin biraan geenya. Gonfoo miidiyaa hordofaa, waliif sheerii godhaa, sabskiraayib gochuu hin dagatinaan dhaamsa keenya. Nagaa Waaqayyootiin turaa. Balaa hamaa, balaa tasaa Waaqayyo isinirraa haa qabu jennaa. Oolmaa gaarii qabaadhaa. Yeroo gaarii isiniif haa ta'u.